خلاص هم أنمون فين؟ أبو أبيض من أتبين وخلا على أنا نبي أتيجي بيتا كجوت وأنا كنا نتكلم كوني إني بودت ونك في داو كادي جاي سوانا كادي دا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا بخبجمتوتا ربي راتو بجر جرتني سنين جتشا أرى برانكي قبابدو تكا سنين قبني رفني جرا برانكي كم مالي يو كان جتن تاتي أماتي يرد دلقو ديمنا أكما قرتن كانت مجون تنجيلتي يا ديون تناسي قلتي أمانتي جنبيتو نافي جارس خيامو والتانيتي انتلتنا هاف ننفودا جيتي إسي فودتي من أما قيفتا أنسان بودان خنين لقون تها سنبو دمو شريان أفرفق أديفين جاني أماتي يس وان إسين جت ولمال لالا نفانا ترانتنا وفتا جيرني إسير لي فافا قوني كنا معروزا قوني تتي وفتا جيرني من أمتي قبو ديمنا كاميرا أمو كنو دويس مجوتا كاجرا انتلنا دادا توفي أناني جامتي إسيداتي تو كاميرا نودويسا نفانا تران إسينين جا خبجا في جالا لاوجي أمة Oh, السلام عليكم. Waalaikumsalam Jaga orang tadi. Akam ya, Bayar. kaya dah. Dari tas ikut. Naga. Naga. Ya amma kami tahu warna tak aku majlis itu mumbai aku. Aku majlis itu mumbai aku baita sudade tu man jual tanah ganda kaisa jadi mujra. Kaya. Wan julle wallale tu man ka dubbi takar tu tewe tawarni singkubang kam nasi fimnanis kubang kam dani. Akkasitti biyyatti dubbiin takka taate. Dubbiin biyyatti taate tun asin anillee nageessiti muciyyoo tana gartee muciyyoon tun ijoollee gandaati. Ijoollee biyyaati. Warri keenya fi isaanii abbaan kiyyaa fi abbaan isiitti akka obboleeyyaniiti jechuudha. Kaya. Akkasitti biyyarraa hadaraa jaanii natti dhaamanii muciyyoo tana telefoona kiyya kannanii fi na bilbiltee bakka deemee warra ijoollee gaara mul'ataa takka bira turte achii fidee dhufee jechuudha. Kaya. Akkasii ammaan tana muciyyoo tana gartee hadaraa naan jaani muciyyoo tana gandilleen akka nan fuudhu fedha. Kaya. Isaanis achii nuumni haa godhaa jechuun jiran. Kaya. Ani ammaan tana gartee jaartillee ni qabaa ilmaallee ni qabaa muciyyoon tun narratti qoodalleedha. Gurbaa sanii godhi haa gurbaa saayiba keessisani. La akkasii miti immoo bargaa jechuun muciyyoo tana akkana fakkaatu tana akkamitti namaa dabarsa Looni fi feetee mati. jechuun ati beekoo tana sitti fuudhanaan hin jenne isaatu. Barsitti fuudha waan jees kaajitee sana aareetti kaajitee hojjetu yoo gartee akka gaarii si qabu baatte. Haa gartee bultii tana jabeeffattuu fi sitti fuudhaa gurbaa kanatti ni fuudhaa jeen. Mee jechuun mata dhaa'u gaafa dhugaa silaa isiin asiinin taaboo isiin ta'u silaa. Halas gaani isillee na jaalatte amma. Muciyyoo tun yoo bareedduu tana. Dhalaa bareedduu bira kuchiisan jaanii ashee Oromoon muggama himaayitu. Asheeta bareeda bira kutanii. Bira kutanii jettee. Amma ka asheeta biraa qabxisuma fidata. Jechuun tana lamaan naga amma munaa fi ishee harkannaan kalas tanaa achi hin barbaadu. Ayyee. Kanaafuu amma biyyarraa isa hadaraa jaanii na dhaaman. Ayyee. Hadaraa jaanii hadaraa. Yaa kooti gara na gugumaa gurte irra dara. Kuma tattiin kuni inni fuudhettee kuna fiddaa qaadii jaltu ana qaadiidha. Anamma gaa. Ammaan godhaan fidatu. Isin dhosurra gartee booda gartee rakkoon akka hin uumamne. Isinuma beeksisee isinii wal barsiisa jedheetiin duraan beekee yaadaa ture garuu. Eega fuudhamti jooti dabalaqaa isinuma kan isaa. Laa akkasii miti baruma. Akka bitu. Amma beektaa anaa miti beeka waan kana kaboodha biyyarratti dubbiin biyyatti taate. Biyyatti godhanii mire. Tijawee biyya godhanii. Asumatti. Anaa godhee mireeti. Akumatti jala hiita qaati. Laa akkasii miti. Ani siinii kana dabargadamu. Yaa amma akkasii miti. Akka namoo amma tajaajila irraan fedhinan. Ati immoo haga uummata kana tuffattee hanqaadii hin taane. Intalati jalaa qabaataa intala sana naffi. Intala namaa takka naffita. Amma maqaa fi jala balleessa osoo miiltota namaa waa godhalleedha. Situu dubbii sana fidee heeroo Oromooti. Wah, berarti yo bude kan mati di mana? Wah, mana tu jadi tu anu mata ke kau urus deh. Semua bersyariat afur ayam tadi.
sana jam tu orang makina kamu kabila kamu bagian dia miskin ke tecen kanan. Barat kan ini takkayo takkawat jenis kerja miskinuman bisa raci dia mudik. Lama gorat dada. Sadi gorat dada. Mijion dalaga bulti senti. Tuni ufdan kes. Aye. Takkawa takkasir rambar badu animmo biyata na kaysa tinaman na cingke. Kuni sogan ganda nama deke dijartin ni nafti. Mana ganari ani. Biyya arabaa tanatti namaan na taphata. Kanaafuu gartee atummaan ka biyyaa kun waraabessi biyya biraa na nyaatu irraa atummaan ka biyyaa kun na nyaatu wayyaa jette. Hayyee. Akkas jette isiinis. Amma olmaa dheeraa keetii san bira gaifadhuuti. Achitti walitti mari'adda. Ammaa natti bitta katakkaan sii kan ilama sii kan hin danda'u. Mana kiyya kanatti sargiin lama naman taatu haa. Amma atis haadhuma xiyyaa miti. Haadha qabdeetii bara ilmootii gara fuudhu jirta haadha ta'e ta'us. Gabarra namman targaafa haati tiyyata as keessaa qabu summaa beeka. Hara biratti haadhaati. Bakka fuudhaa kanatti haadhan ta'u. Lakkii akkasii miti. Bakka haadhaa kanatti fuudhan ta'u. Eenyu qabamee Na qabda kara hundaan na qabda. Bakka fuudhaa kanatti ilmooti gaboochisaa kana gammachiisu qaba. Duuba mucayyoo tana bineensatti gadda. Bineensatti gadda darbin mucaa sadii kan hin jeen mucaa dheeraa gadhiisanii. Mucaa dheeraa kiyyaa nayyamu gandaatu nayyamu. Ganti mana jemne gaasir lamaan obbole jenni. Gandi innummaa Gubbaan daawunatti fuudhaa daawun. isuma fuusi innummaa naa fuudhuu jedhan gandi. Abbaan kiyyas naafi abbaa miccoo tanaa walitti hin aarsinii. Miccoo san namni biraa gartee bineensa harkan seenini. Dhalaan biyya arabaa tana keessa deemtu. Taanii fuun taanii aduu bineensaami. Jechuun an bineensa ta'ullee isiin tun gartee Taanii fuun taane asoo taanii taate sanuun bulfannee bineensaati. Amma tana duuba bineensuma biraatti seente ammas ollaa ta'us bineensi noo bineensuma olla jedhanii. duuba ammoo maal wayyameeti. Akki wayya qaatii deeffadhu. An qaatii miti. Baramma isin waafaqaan jee malee qaadii silaafuun ni haa qaadumaan naa godha beeka. Gandinis ni godha. Gandinis abbaatti bilbilee gandi achii godha. Anis waraqaa siin itti baafadha qaadii biraa. Jara lachuu naa danda'e uumaa rakkoo qabu. Akkam jettan? Murumaa wajjin galaa rakkoon qabu. Isiif immoo nama waliigala jiru naa waliigalcha jara lamaani. Isan lamaan waliigala anni maal goota duuba mana kiyya keessa. Isin lamaan waliigala. Jechuun siitu haadhati yaasiin mari'adha jeetin. Haati dhalati jirratti fuudhi jettu numan jirtu. Booda mucayyoo tiyya tuffatee na tuffatee. Luga na tuffatteetuma. Na tuffatteetuma maa mana kiyya fitte. Tuffiidha. Sannaan jettaa Ilmoo namallee kanatti aarsitu basirratti fittee mattana waan biraan irraan fedhinaa jetti. yaa'ummaa duuba akkamiin taamee Amman tan akka kanaa osoo gajeetitti obsu jiranii amman tan si shiidaan jaa'uun irraa deema. yaa naariin inni aara buufadhu. Waan haaraa siif fide. Naariin Siif fide waan haaraa. yoon amma si duuba Waan gammachuudhaa maal naa himaa jirta ammas. yoon waan kana si duuba godhee santu badduudha bee. Osoo siin hin mari'atin. Bari jiruutamte siigee guutaa wal. Namni roottii galgalaa ganama nyaatu. Jiruutamni siigee dhalaa nama walitti fuuta taa'anii kun tolle. Bar akki taate. Bar miskiinummaa tanaa achi narraa hiikuu dideemee yoo lama godhadde. Naante barteettee. Garaa babbareedduu tan hoggaa mana fidatanii gartee fuudhan. Ni nyaataa Hiyyummaa miskiin ol seenti jaanii. isaanuma nyaataati. Lakkee barree ifaa manaati dhalaan babbareedduun tun. Kanaafuu nuuraa ifa manni ka'e nuurri irraa na riskiin ol yaati jaalla. Isa duratti bareeddu samaa sitti ol hin deemin dhiboo riskiin ka bareeda ol deemtaa. Jechuun gaasan rabbummaa harkaa qabaati. Gaarummaa harka qabaani. Amma narraa gartee hin bareessan. Amma bar bakka waalaan tu dhageetin. Bakka waalaatti na Jaartii lama godhadhuu naan jaa. lama godhatti jani. Ayyee. Lama godhadhuu. Lama yoo godhatte sirraa dubartii. Aboo jaartii lama kasiin keessumis falfalaan. Isuma bira dhaqi xixiqqii isaa hojii bareedduu amma narraa gabbee mana hijjata. Yoo akkam wayyaree. Amma mana hijjaanii baata bobbaatu boo. Daadhi amma munaa hojiin narraa qaba jeeti siin mari'atu. Ammunaa maalis irraa qaba munaa wajjin an haati laal yoo ati duniyaa hedduu qabaattee laal. Duniyaa hedduu qabaattee makiinaa qabaattee mana qabaattee billaa qabaattee kanarraan tokkooti biyya biratti hin jaaraa fi biyya biratti hin dhaqee si jaaraa. Qabeenya biyya kunarra guddaadha kan jedhu taate dhugaadhaan namicha kun naggaateedha qabeenyi isaa kun bakka hedduudhaatu qabatti hin dandeessu. Dhaabbatu nan jaan miskiina roottii ganamaa fi galgala narganatti dhaabbatu jaani. Yesu walumaa naaban jarru wancarru
Kabajaan nagabbaan keessa beeksisa. Kabajaan si ta'urraa fuudhee qaalicha kana nagabbee injitoo daran fuudhu intala namaati. Ani si homaan godhu isiin hoomata kan dalayne si kada deemuun hin nagabbee. Mee kana dhugaatii jeedan. Maal na kadhatti miti joon waata qabun balleessine. Ati saadati yaati. Si deddeemaan si goda hunda seenee dhadhaadhaan deddeemana nagabbee hima. Amana nagabbaa aboo qaa. Amana nagabbaa eega. Mee bitummaa toomaa lafa kaayisee. Maal bitoomaa lafa kaayaan si deddeebisa booksii nuyi qayna nagabbee. Laa akkasii miti. Gabbee na nagabbee. Ati haadhati gawaata keessan beektu dhugaadha warra biyyatti jajjatta malee. Mixiyyoon tuni kanuma sirra bareeddu tana sii gadi hin jirtu. Hunoo isii kanaa ukkana godheeti fuudhu jedhu. Fuudha maaliidha fuudhi kana? Ani keessan beeku ni beektaa waa'ee kanaa. Munaan dhuftee gaamee waan jiru rumaan fi munaa wal mari'annaa kana akkasitti. Ati hoo mixiyyoo kenni kan asirratti fidutu malee? Ajuma maanatti fidan qaatu mareetanii haadhanii waliin fuudhani. Shanuu fuudhate. Isaan lama wantaanii nu danda'a. Adii keessaa bara adiidha. Rakkoon qabu. Ati siitee inni? Annaafii wanta gaa'eemee akkamatti sila. Adii mul'achuutu numa ga'a. Rakkoon qabu. Nuuf ga'a. Silaa kukumsinee nyaanne. Saatiitar dawaa si godhatee miti. Dawaa si godhatee ilmooti. Dawaa akkamummaa. Duuboo ka qalbii si fuudheetuma hayaa hedduu maal? Fuudha eeganii fuudha jee maal rakkoo? Wajjumaan irraa gabbaa siniin jee barama. Hundi moo? Barmunaanis waa faqqee mammaan tana munaanis. Ammadha mitiyyoo dawaatti godhate waanuu. Lakkii dawaa Keenyuma dawaatti godhattee mitiyyoo falfalaan akkana goote akkuna irraa gabbaa beekaa. Akkinaan jaa. Haala irraa gabbaa. Haala irraa gabbaa jarjara siif beeka. Waa hunda siin naffida. Bakka ishee haadha keetiin jaartii lama godhadhuu miskiinummaa tana kan Shankorati kabiraa gaafa siin jeesni fuuta gaammata. Laa hin fuudhu tana wal. Lama malee kabiraa gaafa siin jeesni fuuta. Lee lama warratti dhaabdaan an jee miskiinummaan tun sirraa baatii. Taajira taata maallaqa kana laal isiinis uffattee munaanis uffattee Lama lamaan godha hamarra wal jalaa hiikaatiti. Laa inni qoysin lamaan nu geessan. Rakkoon qabu biyyattillee dhaadhiidha. Magaalaan bakkittoon magaalaa dabar aaran qabdu. Egaa kanaafuu maa isiin ajamte qabu munaa ajamte. Bar eegabbaadhaan jee. Adiin geessu deema amma xiqqoo booda. Saayibaa isaa yaameetini. Intalli gara gambisanii deebi'an. Si'uun beeku jee kana Maalirraa argamma? Dandeenyaan naafi isis wajjin dandeenyaan masruufa keenya wajjin dandeenya rakkoon qabu. Sama laasoo dhabdi. Naawu gargaarti michoon na wajji guddistiin maali? Nama wajjin guddiftiin michoon tun Anama dulloomeetiin jira, dadhabeetiin jira. Ilmaan na wajji harkarsite. Sama laasoo. Akkuma jaarsa kee namaa dabarsite. Buddeena cinaa tokkoo nyaattee buddeena cinaa tokkoo namaa dhiifta. Si makan sitti makan addiitti kemee dibaarata naa biti dibaarata dura buufadha. Akkuma bakkanaa kanaa gurraan dhagahu ka dimee dibaarata naa biti yaadate. Si makan akkaan dhageenya baatee keessatti. Lafti sodda fidanii. Barummaa yoo ammas duuba waan kana goon garaan siin fayyudha. Amma siin mari'atuuf wanni waan yoo gartee si duuba waan kana godhe boodanii aartaanaa fi munaallee gartee haala nutti aartaa jenneeti ummaadhaan mari'annee waan kana goonu malee jenneeti anis si gaafa Antaktii qabaa beekte. Antaktii illee ni qaba. Itti dhiiga keenya dabbisin ani sin nyaadha. Narraa gabbaa jee barama. Antaktii kasoo ni qabaa beekte. sababa munaa maa callis. Onnas gabbaa inni ammaati. Diigalee fi Dhiiga dambaan qaba, dhiiga dambaan qaba, bu'aa meeqaan qaba, onneen qaba. Ayaati muraadha haadhati jaamaa Haadha keetiin haadha Oromoo hundaati. Laakiin kaati akka kanaan aadan ta'u haa. Ilmoota keetii irratti neerumaa kana hoo. Ilmoota keetii irratti neerumaatiin hajjamiin tuni. Anna jees jechuudha. Alaasummaa anuman feene. Abootii akka kana ta'e boqala. Ala beekin beekira wayiiti. Abootii naafadhu. Biraankii taatee jirta. Gattaari wayiiti. Biraankii. Si dura wal mari'anneeni. Kaameera halaadhaan ni hudhaise. Ati quban qabdu. Sonolaan biraankii taatee jirti. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya ummaan noo akkanallee aadee boombii dhoosuu deemti. Madooshaadhaan nuti muufi. Kaameeraadhaan fuudha. Ila silaa irratti illee fuudhee akkanumatti toomaa mataa na keessa.
Isu waliin fuudhee jechuudha. Iji baaba. Laa. Biraanki godhe inni. Waa hundaafuu dhiifama. Jijjiirama jirta. Maashaallah biraankiin irraa kana fakkaata hordoftoota keenya ummaan haalan dhiigni isii danfee jira. Hamunaanis hayyamee haa fuudhuu. Alaas afur hayyamee fi jettee isiin hayyamtee ummaan balaa buustee. Balaa buustee qiyaamaa buusteerra. Asumaan beeku isis hin beeku walumaanu bayaa mana kanaa jettee tooma mataa nu keessee kaate rabbiin nu baasee waa hundaafuu. Nu baasee kanaan nu dha'u kaate meeshaan yoo deemu nama ni hambisa uummato. Mee laala daawwattoota ta'e. Kana qabalaan tuntula. Laala mee hadiidaa beekadhu godhu. Bunaan tumattii kanaan dhukkeen irraa kaasu kaate. Ummaan irratti namuma asumaanuu dhiifama gaa'ee waa hundaa'u daawwattoota keenya dhiifama nurraa ta'e. Maatii laatti waan akka fuudhaa kanaan galaana ittiin deebi'an onneen na dhaabbata. Uumatti waan akka fuudhaa kanaan qaltiin taane. Ammiti uumatti cidha irratti fuudhe gite ani sinuma haa'u nyaatu fi kaa'u. Biraankiin keenya har'aa kana fakkaata daawwattoota keenya kabajamtoota keenya. Yoo isinitti tole asumaan katti aanutti nu hordofa arraafi sheer godhuun irraanfatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jiddumaanoo munaaf hin cooltu wal fakkaatan moo kammee isiyyoo naaf taati moo ni fuudhamoo fuudhamee isiyyoo maal jettan Ummatti amma tabiraanti osoo hin taane diinitti ni fuudhamoo hin fuudhu. Jala nuuqaa isin jenna maashaallah ijoolleen akkana fakkaatti biraankiin keenya taarraa hummaa waa hundaafuu dhiifama hordoftoota keenya irratti isin jenna nutti naariin gaa'e haala sirrifachiifne kanaafuu dhiifamumma afoon hallaa waa hundaaf hordoftoota keenya galatoomaa isin jenna biraankiin keenya har'aa kana fakkaata galatooma.